بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اتقوا الله تعالى. Obboleeyyan keenya, insha Allah irraan tana khutbaa keenya gabaabduu keessatti yoo Rabbi jee, insha Allah waa'ee ijoollee barsiifachuun, markaza barsiifachuun, ijoollee gartee fadiliisiin qabdu insha Allah gabaabsinee wajji ilaalla. اتقوا الله تعالى. Obboleeyyan keenya, Rabbii keessa sodaadha. Lubbuu tiyyaa fi teessaniif dura irratti sodaa Rabbiitiin isinii dhaama, lubbuu tiyyaa fi teessaniif. فاتقوا الله، ربي صدادا، أيها المؤمنون، يا gabroota Rabbii, Rabbii keessa sodaadha. واعلموا، beekaa, qananii guddoo Rabbiin nurra qananii irraa tahaadha. Rabbiin olaanaa ta'e nu godhuun Muslima Rabbiin nu godhee, eegas booda immoo وأنزل على نبينا القرآن المبين، نبي keenya irratti صلى الله عليه وسلم quraana gartee quraana nabii keenya irra nu buusee, karaa islaaminaa nu qabsiisuun qananii Rabbiin nurra qananii irraa tahaadha. فهدانا به، quraana kanaan gartee nu qajeelchuun، للتي هي أقوم، karaa gartee qajeelloo kan ta'e quraanni kun. قال الله تعالى، obboleeyyan keenya, Rabbiin quraana isaa keessan ni jaa: إن هذا القرآن، quraanni kun، يهدي للتي هي أقوم، يهدي، ni qajeelcha, karaa gaarii ta'etti nama qajeelcha. ويبشر المؤمنين، ni gammachiisa, mu'mintoota ni gammachiisa Rabbiin. الذين يعملون الصالحات، mu'mintoota gaarii dalagan, warreen gartee quraana kana qabatanii quraana kana dalagan Rabbiin ni gammachiisa. بأن لهم أجرا كبيرا، isaaniif galata guddaa jiraani Rabbiin isaan kana gammachiise. قال إمام السعدي، ni jee, Rabbi rahmata isaa haa godhu, obboleeyyan keenya: من اهتدى بما يدعو إليه القرآن، namni quraana gama isaa yaamu kanaan qaceele, namni quraana isatti yaamu kanaan qaceele، كان أكمل الناس، irra guddaa namaat taha, irra qaceelaa namaat taha. في جميع أموره، amri isaa duniyaa akhiraa keessattuu gartee irra qaceelaa namaat taha jee. Obboleeyyan keenya, Rabbiin olaanaa ta'e quraana isaa keessan ni jaa: واعلموا، beekaa obboleeyyan keenya، أن من أعظم نعم الله تعالى، irra guddaa qananii Rabbiin nurra qananii irraa tahaadha. هذا القرآن العظيم، quraanni guddaa kun qananii Rabbiin nurra qananii irraahi, rahmata Rabbiin nuu godhe irraahi, karaa isaarra nu kaa'u irraahi. Rabbiin quraana isaa kana Rabbiin nuu kennuun كلام رب العالمين. Obboleeyyan keenya, quraanni kun kalaama Rabbiiti. Wallaahi silaa kalaama Rabbii ta'uu baate ilmi namaa akkana qaramuu hin danda'u. الذي أنزل الله، kan Rabbiin isa buuse، نورا، ifa haalamaa haala ta'een, quraanni kun qaceelloo ilma namaa haala ta'een، ورحمة للمؤمنين، mu'mintootaaf rahmata haala ta'een. قال الله تعالى، Rabbiin olaanaa ta'e quraana isaa keessan ni jaa: كتاب أنزلناه، quraana kana isa ni buufne، إليك، gama keetin ni buufne yaa Muhammadow، مباركا، مبارك jechuun galtee kabarakaa qabu haala ta'een. Maaliif jennaan ليدبروا، akka gallallaalaniif، آياته، gorsa isaa keessa ammallee gartee akka isaan gorfamuuf warri gartee aqlii qabu. أيها المسلمون، yaa gabroota Rabbii, yaa mu'mintoota، إن القرآن العظيم، quraanni gartee guddaan kun hammaan tana waa'ee isaarraa haasa'u jirru kun، هو أفضل ما تصرف فيه الأوقات، irra guddaa waan isaa jecha yeroo isaa kennaniiti. Obboleeyyan keenya, namni wanni irra guddoo wanni yeroo isaa kennanii isitti yeroo guddoo kennan quraana. Nuti quraana quban qabnu, duniyaa teenya yeroo kennu malee quraana quraanaaf yeroo kenninu. Wanni yeroo kennamuu qabdu quraana Rabbiiti. وأشرف ما تعمر به الحياة، irra guddaa waan gartee jiruun namaa isaan taatu, lubbuun namaa isaan jiran isaan gartee jiraattu irraa ije. Obboleeyyan keenya، فمن عاش jee, namni quraanaa wajjin jiraate، مع القرآن، namni quraana kanaa wajjin jiraate, obboleeyyan keenya، تلاوة، quraana kana qara'uudhaan namni quraana wajjin jiraate، وتدبرا، quraana kana gallallaaluudhaan namni quraana kana wajjin jiraate، وعملا، quraana kana dalaguudhaan namni quraana kanaa wajjin jiraate. Caasha hayaatan xayyibatan mubaaraka. Jiruu gartee gaarii jiraata. Jiruu bareeddu jiraata. Jiruu barakaa qabdu jiraata. Jiruu umrii isaa keessa barakaan jirtu jiraata. Jiruu qabeenya isaa keessa barakaan jirtu jiraata. Jiruu ilmaan isaa keessa barakaan jirtu jiraata jee obboleeyyan keenya. Wakaana min ahlillaahi. Rabbiin kunoo warra gartee kunoo warra Rabbiirraa taa'e, warra Rabbiirraa ijeen Rabbiin gartee kunoo laan namni Quraana kanaa wajji jiraate. Wakhaasatuhu, warra Rabbiin gartee Quraanaan koftee isarraa. Qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabi Rabbiin ijee: inna lillaahi, Rabbiif taadha, ahliina, warreettanii warraan Rabbiif jira jee. Gartee warri Rabbiin gartee warra kiyya jeen, kiyya warri Rabbiin jeen eenyu? Qaaluu, ni jaan sahabaa: man hum yaa rasuulallaahi? Warri Rabbiin gartee warrootan kiyya jeen san eenyu yaa ergamaa Rabbii? Qaala, ni jaan, ni jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam: ahlul qur'aan, warra Qur'aana qabatani, warra Qur'aana baratani, warra Qur'aana dalagani, warra Qur'aana qara'anii gallallaalanii itti dalaganii jedhmoo. Ahlullaahi wa khaassatuhu, warri Rabbiin gartee aalii tiyya jeen ka isaani kopheesse jee obboleeyyan keenya, warra Qur'aanaati. Fayaa lahu min sharafil aziima. Yaa obboleessa kiyya, maaltu ka guddise sharafa Qur'aana kanaa? Maaltu ka guddise? Wa manzila aaliyaa, sadarkaa guddoo tana maaltu Qur'aana godhe? An yakuuna abdan min ahlil qur'aan, gabrichi Qur'aana dalaguudhaan, Qur'aana qara'uudhaan, Qur'aana dalaguudhaan gartee unoo warra gartee Qur'aanaa ta'uun. Yahfazuhu, Qur'aana kana ni haffaze jee gabrichi, qoma isaa keessan ni haffaza. Waya'malu bihi, Qur'aana kana ni dalaga, jiruu isaa keessatti haffazuu qofaa miti. Wayu'allimuhu, Qur'aana kana ni barsiisa, nama biraallee ni barsiisa. Ifii haffazeeti ammallee waan haffaze saniif itti dalagee, akkasuma ammaas jiruu isaa keessatti ifii itti dalagee namallee barsiisa jee obboleeyyan keenya. Yaa maashara aabaa'i, yaa obboleeyyan keenya, yaa abbootii maatii, yaa obboleeyyan keenya, yaa warra ilmaan qabnu, yaa abbootii maatiidha. Inna kulla waahidin minkum, tokkoon nurraa ta'e, tokko tokkoon keenya, yatamannaa, ni gaabba, an yaraa ibnatahu aw ibnahu, intala isaa arkuu ni gaabba, takkaa'u ilma isaa ka dhiiraa arkuu ni gaabba. Tokkoon keenya ni gaabba jee obboleeyyan keenya, ilma isaa arkuu takkaa'u intala isaa arkuu ni gaabba. Haafizan lil Qur'aani, ta Qur'aana haffaze, takkaa'u ilma isaa ka Qur'aana haffaze ta'uu ni gaabba. Obboleeyyan keenya, ilmaan keessan kaasaa, Qur'aana haffazuu irra kaasaa. Maaliin kaaftan? Alal iltihaaqi bi halaqaati tahfiizi, galmeeysuudhaan, halaqaa gartee Qur'aana hifziidhaatti galmeeysuudhaan, markaza hifzii geessitanii ijoollee keessan galmeeffachuu irra kaasaa. Washajja'uuhum, ijoollee keessan kana jeeynumsaa, Qur'aana qara'uu irra ijoollee jeeynumsaa. Akka barnoota barachuu irra ijoollee jeeynumsitanitti, ganama qarshii harka keessanii mana barnootaa geessitanitti, ijoollee keessan markaza geessuu irra jeeynumsaa. Isaan gargaaraa, ijoollee kana bira dhaabbadhaa, ijoollee kana markaza dheeytee qara'uu irratti jala deemaa laalaa, sheekkan ijoollee san qaraa isin wajji wal quba qabaadhaa jee obboleeyyan keenya. Maaliif jennaan ajiriidhatti harkatte jiidboo. Maaliif akkasitti barbaachisaadha jala deemuun? Akka gartee isiif mirkanaa'uuf jecha, wanni gartee ati itti yaadni kan kee kaati yaadaa turte, akka mucaan kee Quraana sii haffazu kaati yaadaa turte akka sii mirkanaa'uuf jecha jee obboleeyyan keenya. قال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي keenya ni jee: يجيء القرآن يوم القيامة، Qur'aanni guyyaa qiyaamaadhaa ni dhufa. كالرجل الشاحب، akka gurbaa huqqataadhaa ta'e dhufa jee guyyaa qiyaamaa. يقول لصاحبه، nama Qur'aana gartee isaan naanna'u ka Qur'aana isaan dhaabbachaa bee isaaf fasee nama saniin ni jaa: هل تعرفني؟ Sabootiin kun na beeytaa? Takkaa na gartee jirtaa? Naatiin kun nama wal arke ni fakkaannaa jaani jee dubatti dhufee. أنا الذي كنت أسهر ليلك، bar an isa halkan kee gaafa duniyaarra jirtu qaaxiraa si bulchaa ture sani, bar an isa yeroo owwaa si dheeboysaa ture sani, bar an isa gartee yeroo owwaa si dheeboysaa ture sani, kaatitti dheebotte itti beeloyte sani, kaatitti qaaxiraa waa tulte sanii jaani jedbo. وإن كل تاجر من وراء تجارته. Kulliin naggaadeedhaa naggada isaa duuba jira. Namuu waan laffaate laffaati isaa duuba jira jee duba. Waana laka al-yawma min waraa'i kulla taajirin. Ani gartee har'aan tana kaati addunyaatitti laffaate san akkuma warri naggada isaa laffee naggadni isaa duuba jirutti har'aan tana anaa sii jira. Anaa si duuba jira, hin rakkatin jaana jee obboleeyyan keenya, yoo Rabbi jee inshaa Allah warra san irraa Rabbi nu haa taasisu. Warra san irraa Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin ana alladhii fayuuxal mulka jedhu, namtichi san ni kannama jee. Laal, guyyaa san nama akkasitti isan laffaa ture saniif ni kannama. Almulka biyamiinii, mirga isaatiin mootummaa kannamaafi. Walkhulda bishimaalihi, bitaa isaatiin jannata keessa zalaalam ta'uu kan namaaf jee obboleeyyan keenya. Sababaa Quraana qabachuutiin, sababaa Quraana laffa'uutiin, sababaa Quraanatti harka marachuutiin jannata keessatti illee waaruun Rabbi irraa harkatte jee obboleeyyan kiyya. Wayuudacu, ni kaayama jee namicha san, alaa raasii, mataa irra isaarra ni kaayama. Kalooytaa kabajaatii kaayamaafi. Wayuksaa waalidaahu, haadha abbaan isa sanii, haadha abbaan haafizul Quraan sanii ni uwwifama. Kullata lama, gartee faayaa lama uwwifama jee obboleeyyan keenya. Faayni lamaan san kan isiitti wanni qixxaawaan jirre guyyaa qiyaamaa. Duniyaa tanaa fi wanni duniyaa kana keessa jiru takkalleen ka faaya sanitti hin qixxooyne jee obboleeyyan keenya. Faaya haadha abbaan uffatan sanitti kan hin qixxooyne. Yaa Rabbi jaan jee duba haadha abbaan. Maalti haa faaya kana eessaa illee, yaa Rabbii tokkicha. Inni kun eessaa illee jaaniiti haadha abbaan faaya kanaan duba Rabbi gaafatan jee. Fayuqaalu, isaan inni jaama, lahumaa, isaan lamaanin, bita'liimi waalidikum alqur'aan, sababa ilma keessan ka Qur'aana barsiiftaniitiin kullata lamaan kana, faaya lamaan kana harkattaniitu isaaniin jaama jee obboleeyyan keenya. Wa inna saahiba alqur'aan, namni isaa Qur'aana gartee hunoo namni Qur'aana qara'u san, abbaan Qur'aanaa sun, yuqaalu lahu, isaan ni jaama, yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa ni jaamaani, iqraa, qara'i, ol kori, fi darajaatin, sadarkaa ol kori. Akkuma gartee addunyaa sanarra qaraatutti, Qur'aana kana gartee akka addunyaa keessa tartiibaan qaraatutti ammallee tartiibaan qara'i jaamaani. Fa inna manzilataka, bootaan tentee, bakki gartee ati itti dhaabbattu, darajaan tee bakka aayata Qur'aanaatti dhaabdetti darajaan tee dhaabbatti. Sadarkaa inni Qur'aana qara'uun darajaan isaa ol fuudhamtii fi qara'i jaamaan jee obboleeyyan keenya. Cibaadallaa, yaa gabrootan Rabbii. ومن أعظم وسائل التي تعين على حفظ كتاب الله وتعليمه، dubo karaan Quraana kana barachuu irratti nu gargaaru, Quraana kana haffazneetti dalaguu irratti kan gargaaru, markazun tahfiizul Qur'aan, markaza gartee Quraanatti haffazani. هذه المراكز المباركة، markazoonni obboleeyyan keenya barakaa qabdu tun, التي تقوم بدور عظيم، tagartee shoora guddaa taphachaa jirtu ilmaan keessatti, في تربية النشء، guddisa ilmaanii keessatti shoora taphattu tun, وحماية عقولهم، tiisuu aqlii ijoollee teessanitti shoora guddaa taphachuu jirtu tun, من الانحراف، jallinarraa ta ijoollee tiisaa jirtu tun, ijoollee tana akhlaaqa islaaminaa irratti guddisaa jirtu tun isin cinaa dhaabbachuu dhafeeti obboleeyyan keenya. Ijoollee tana markaza irratti tiisuun akkuma waan biraatti quba qabdan, markaza irratti isii tiisuun, isii jala deemanii isii eeguun isinirratti dirqama. فكم من شباب حفظ القرآن، shabaaba irraa hedduu jira ha Quraana haffaze. فاستقام، duba ha Quraana sanii, sababa Quraana san haffazuutiin ibaadaa irra jee Rabbiin xumaaninaa kanneef, Rabbiin zikii qalbiidhaa kanneef. وكم من أمة وكم من طفل، ijoollee irraa hedduudha jira tagartee guddisaa harkatte sababa markaza kanaatiin, sababa Quraan markazni kun gartee Quraan irra guddisuutiin ta guddisaa harkatte, guddisa gaarii ta harkatte ijoollee irraa hedduudha jira. Ta sababaa markaza kana jettee Qur'aana qara'uutiin gartee karaa gaarii irra dawwamte obboleeyyan keenya. Wa kam min ummatin, ummata irraa hedduudhaa jira ka gartee sababa Qur'aana kana ol fuudhuutiin, sababa Qur'aana kana qabachuutiin ka milkaa'ee obboleeyyan keenya. Warra Rabbiin milkeessa Rabbi nu haa taasisu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي عظيم ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، yaa gabroota Rabbi, Rabbii keenya sodaadhaa. Rabbi keenya haa sodaannu. Ilmaan keenya keessatti Rabbi keenya haa sodaannu. Ilmaan keenya karaa gaarii irratti haa guddifnu. Ilmaan keenya quba haa qabaannu. Obboleeyyan keenya, inna daa'ima markaza tahfiiz qur'aan, markaza gartee Quraanaa, hifzii Quraanaa kana gargaaruu irraayi. Isa kana cinaa dhaabbachuun dirqama. Isa kana gargaaruun samaraatun aziima, bu'aa guddoodha qaba, faana barakaati qaba. Huwa sababun fi nashri da'wa. Isa kana cinaa dhaabbachuun sababaa gartee karaa Rabbi keessatti da'waa godhuudhaati. Bilhikmati wal maw'izati alhasana, hikmaadhaan, gorsa gaariidhaan sababaa gartee karaa Rabbi keessatti da'waa godhuun namaa ta'a. وإحياء القلوب بالنور القرآن، qalbii tana jiraachisuudha sababaa namaa ta'a. Gartee ifa Quraanaatiin qalbii jiraachisuudha namaa ta'a jee obboleeyyan keenya. وبناء مجتمع صالح قائم، hawaasa gaarii ijaaruudha namaa ta'a jee. Hawaasa gaariidha dhaabbatu, ha Quraan Rabbiitiin dhaabbatu, ha iimaanaan gartee dhaabbatu, ha akhlaaqa bareedaa irra dhaabbatu. فكل درهم ينفق، cufti gartee qarshii baatu, cufti qarshii kannamtu takkaa'uu, gartee bulukeenni takka ta gartee jaarmaya gartee markazaatiif kaayamtu, ta gartee jaarmaya markazaatiif kaayamtu takkaa, dhagaan tokko gartee markazaan jaarte sababaa gartee milkiidhaas sii ta'a. Takkaa'uu dildilli tokko gartee sababa markazaatiin jaarte karaa khayriidhaas sii ta'a, karaa gartee qaceelloo Rabbii sii ta'a obboleeyyan keenya. أيها المسلمون، yaa mu'mintoota, karaa Rabbii irra dawwamuurraa إن الاستمرار في الدعم، karaa Rabbii irra gartee karaa markaza irra gargaaru irra dawwamuurraa هو سر النجاح، hiccitii gaariidhaa keessa jira jedhe. فالمركز، markazoowwan Quraanaatun, markazoowwan hifzii Quraanaa kun لا تقوم بيوم، hin gartee hin dhaabbattu jee guyyaadhaan. Guyyuma tokko qofaami, baatuma tokko qofaami isiin dhaabbattuudha. Ilmaan kee jala deemtee itti barsiifachuun, cinaa dhaabbachuun sira jirti. بل نجاة إلى عطاء دائم، bar isiin gartee kunoo ni haajamti. Isii cinaa dhaabbachuudhatti haajamti zalaalamitti. Isiitti mallee akkasumatti hannaanis cinaa dhaabbachuudhatti haajamti. Hamma gartee oomishu takkatti jiila gartee dhaloota Quraanaan dhaabbatu, dhaloota Quraana haffadu, dhaloota Quraana haffazee fayyadee biyya fayyadu hanga oomishu takkatti jee obboleeyyan keenya. عباد الله، yaa gabroota Rabbi، قال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي نجي: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اعز المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.